Jeen qul waan jettuun anzalahu alladhii ya'lamu sirra fi samaawaati wal ard. Aboo, quraana isin siiri jettaniin kana bar, qul jiin, anzalahu ni buuse jiin, alladhii rabbiin, ya'lamu sirra, rabbii gartee waan dhokattu sirrii beeku, fi samaawaati samii torban keessatti, wal ardi dachii torban keessatti isaa buuse bar. Walaakinna allaha yashhadu bimaa anzala ilayka. Rabbiin ragaa baa waan sirra buuse quraana ta'uu akka siiriin ta'in hin yaaddawin. Anzalahu bi'ilmin, beekumsaan buuse beeki rabbiin. Walmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billaahi shahiidan. Malaayikaanuu ragaa baati. Quraanni akka siiriin ta'in malaayikaan ragaa baati. Dhiisi ilma namaa. وهكذا والملائكة يشهدون. Dhumatte. Malaayikaan ragaa baati. Eegasii duuba waan jedhu rabbiin qaala rabbi ya'lamu qaala waan jedhu duuba garteen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi rabbii rabbii kiyyaa ya'lamu alqawla fi samaa'i wal ardi. Rabbii jecha gartee dhokataa samii keessa waan namni hasaase beeku. Tadachii keessattis waan namni hasaase kan namni ol fudhatee gartee dubbate beeku. قل jiin rabbii rabbii kiyyaatu ya'lamu alqawla qawlu alkhafiy waljaliy. Jecha dhokataa fi gartee suuta namni hasaasuu fi sigalee kan namni gartee zigsibsabaa jedhee gartee kophatti namni lama hasaasee ifiin haasa'u waliin haasa'u, nam lama nam sadi dhiisi, namoota sadii afur waliin haasa'u dhiisi, kan namni ifii walitti kan ifi waa teessee ifitti waswaastu, waan akkanaatiin godha, kana kana akkana godhuu qaba, kana akkana godhuu qaba jettee ati yaaddu, sigalee eenyu beekamee kana silaa waan atiif keessa yaaddu namni beeku hin jiru. Jii qaabboleessoo irraa tokkicha rabbii malee, rabbii tokkicha malee kana beeka. Rabbii subhaana wa ta'ala waan naafete gartee kana godhuu qabaa, kana abaluu ajjeesuun qabaa jee kan inni asii gartee lubbuu isaatiin mari'atee mancaa fudhatee deemu, qawwee fudhatee deemu. Marii inni godhe tana gartee eenyu ka beeku? Rabbi qofa. Tanaaf qaala waan jee rabbii rabbii kiyyaatu ya'lamu beeka alqawla qawlul khafiy, jecha dhokataa gartee namni wasu ifitti gartee hasaasu, namaa hojii hasaasu ka ol fuudhee dubbatu, fi samaa'i samitti, wal ardi dachitti. وهو رب سميع عليم. وهو السميع يسمع بأقوالكم. Jecha keessan ni dhagaya. لا يحتاج إلى basaas. Basaasa gartee sigalee basaasatti naajamu, sigalee telefoona kee xalafutti naajamu. Rabbi subhaana wa ta'ala telefoona kee xalafeen dhaggeeffatu. Sigalee awoo ilma maarree sammee jala deemaatii gartee waan inni dalagu wanni godha. Akka biyya tanaa CID si godhanii, CID jedhaniin warra gartee deeynatii kana jechuudha. Kana si jala kaayanii warri kun si jala deemee amma meeqa si jala deemnee, si galee bakka nama nagayaa ta'uu si beeynee si dhiifne siin jaabara. Amma meeqa si jala deemnee, si galee nama nagayaa ta'uu si gartee si dhiifne wahaakkadaa. Gizee ati baatu, gizee deemtu, gizee seentu cufa si agarra, nama si jala goonee jirra. Bikka ati ooltu, bikka ati deemtu cufa beeyna siin jaa. هل يحتاج rabbiin kananni hajamaa basaasa gartee deddeebi'ee onni laa ittiin hajamu. Sigalee ittiin hajamu. وهو السميع يسمع الأقوال. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. ربي samii torbaa olitti khawlaa gartee waa'ee jaarsa sii rasuulaa hojii daddeeffattu. Dubbii olii daddeeffatan samii torbaa oli dhageeboo. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. Dhagee rabbiin subhaana wa ta'ala jee rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi. عليم rabbi subhaana wa ta'ala يعلم بأفعالنا. Dalagaa teenya takka takka beeku. Takka takka dalagaa teenya beeku. Akka waan gartee GPS gartee sirra gaxxame, gartee namni gizee sirra gaxxame achi dhayite, gamana dhayite, asumaa gartee sirra kaayee moobaayiluma kee kana kee keessa waa godhanii bikka ati ooltu, bikka deemtu, karam deemtaa, achi oolte, achi dhayite, fooqii lammaffaa, fooqii shanaffaa, mana xiqqaa keessa jira, achi qabaa qabaa deema, achitti track godhanii jechuudha. Warri telefoonaa akka isin qabu, teknooloojiin akka isin qabdu, فكيف بالخالق. Haaliqa gartee warra teknooloojii tana uume isa maa gartee rabbiin subhaana wa ta'ala laala dhumee abboleesso isa guddaa. Rabbii subhaana wa ta'ala warra GPS Saatalaayitii samii kana keessa ol dabarsee ol kuchiisee asiin gartee GPS waa cufaan gartee taa'ee control si godhu. Saatalaayitii waraanaa taza'aa 24 daleeytu. Waraanni warraa baluu akkan misaayil hanganaa seen baara gubbaan hanganaa dabree takka takka beeytu. Ameerikaan saatalaayitii waraanaa gartee sa'a 24 aalama kana guutuu gartee shir jettee waa cufa gartee lafa keessu. Akka CCTV'n taanee gartee ilaalan jechuudha. Biitti tun eessaa baara gubbatti maal feetee deemuu jirti? Maaliin deemtan boo? Hoo maarreen takka gamanaan achi kutte? Gaazexenyootaaf dabarsan jechuudha. Si galee? Maarreen takka achi kuttee quba qabaadhaa. Biitti maarreedhaa akkana qophaa'uu jirti lolaaf. Ni harkan. Akkasii jechuudha. Kanaafuu namayyuu gartee kaanis mana isaa keessa kaameeraa godhee kaameeraan mul'anne gartee mana isaa keessa kaameeraa godhee makiinaa sii irratti yoo fedhe kaameeraa godhee si galee akkanatti addunyaan gartee deemu jirti. Wahuwa samii yasmaa rabbii subhaana wa ta'ala waan ati daleeydu ni dhageyaa sii kana bikka san jirtaa sawaa'un alayhi man asarra alqawla wa man jahara jedhee rabbiin ka qaqqabatee dubbatee fi ka ol fudhatee dubbatees rabbi bira wal qixa isin agarra wataqallubaka fi saajidiin sii gara gaggalullee halkan leeylii gartee dukkana keessa sii gara gaggalu si agarra si agarra eessa baafatta Underground seentuu si agarra. Aliimuun Rabbii subhaanahu wa ta'ala ya'lamu ahwaalana dalagaa teenya takka takka beeku. Bal qaalu waan jaan adgaasu ahlaamin quraanni kun gartee bursusa akka nama manaamaa bursusa manaamaa gartee sana haasawa. Namni gizee manaamaa harkee bar gartee manaamaan gamas si oofanii tara takka gamas si darbanii gamana si ari'anii bineensi tara takka bineensaa si ari'a tara takka manaama kana waan irraa himtu hin beektu. Gizee ati manaa manaa hiikaa jettee itti himtee onni jette gartee boo maal hin beeknu boorti manaa makanaa bursusaan isaa adgaasu alaamiin jaan gartee suuratul Yuusuf irratti gaafa gartee maliktichi gartee akkana boqqolloo torba gartee jiitu torba goggoydu nyaattu horii gartee torba goggogaa torba jiidhaa maarree nyaatu maali boo manaamni kana minaayina nagarno boo kun bursusa boo kun adgaasu alaamiin jaaniin gizee manaama hiikuu dadhaban sigalee warra taa'ee nyaatu beek warra mootummaan teessee nyaachiftu warra gartee wanni kun kannameefi maal jettaniin gaa aballiin kannamuuf guyyatti aballii guyya qabaa waa cufa qabaa sigalee mana qabaa makiina qabaa wanni cufti guutu isaaf taa'eetuma nyaata yaamee gaaboo kottaa manaa mayii kaa jeen manaa achi qaban as qaban afaan wallaalan maal waliin jaarre waa adgaasu alaamin waa kun bursuusa jedhaniin Sigala adgaasu alaamin. Wama namni kanaa bursusa. Awoon abbee kaajeen tokko Yusuf tokko jira mana hidhaa ka jiru. Sigalee suuratu Yusuf itti dhufna. Achitti gartee akkasii hiikee jechuudha. Warri manaa hiikuu beeku. Bal qaalu waan jaan adgaasu ahlaamin. Kuni bursusa manaamaati. Quraanni bursusa bursusa waan bursusaan deema. Quraana baananii beeke. Kitaaba Rabbii. Bal iftaraahu bal inumaanii uummatee jaan. If biraa ummate rasuula baanan salawaatu rabbi islaamu alayhi quraana kana if biraa ummatee wii bal wa shaa'irun shaa'ireedhaa inni warra waa weeddisu sanii inni galee wali qaqqaceelfatee gartee asii nu cinqa asii mataa nu nyaata ja'anii dubbatan egaa adgaasu ahlaamin yaa buleessoo quraanaan akkana ja'an quraan ammoo rabbiin subhaana wa ta'aalaa jee wamaa huwa biqawli shaa'irin jedhaan quraanni kun wamaa huwa biqawli shaa'irin galee qaliilan maa tu'minuun abadan quraanni kun wamaa huwa biqawli shaa'irin jecha nama weeddisuutii miti jecha ilma namaatii miti qaliilan waa xiqquma maa tu'minuun hanga isin amantan Si galee? Walaa biqawli kaahinin ammallee jecha warra waa raaguutiin quraanni kun. Qaliilan maa tadakkaruuna waa xiqquma hanga isin irraa gorfamtan. Tanziilu min rabbil aalamiin buufamiinsi rabbii aalamaa biraa bu'e quraanni dhaabaa waan hin taane naasoyinaa. Si galee? Abadan. Abadan. Kaati gartee kitaaba aadaa jettee katabattee Sirna akkanaa jettee katabattee aadaa akkanaatiin bullaa maal akkanaatiin bulaa ilma namaa katabe. Waan ilmi namaa katabe. Kun immoo waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii torbaa olii buuse Quraanni. Achii bu'e. Walaa biqawli shaa'irin jecha warra waa weeddisuuti miti. Tara takka shaa'iree kataba, tara takka kohaana, tara takka maali warra hayyoota jaanii hayyoota walitti qabanii barreessaa jaaniin. Kitaaba aadaa barreessaa, kitaaba maarree barreessaa, kitaaba akkanaa barreessaa walitti qabanii kanaan bulaa. Baaxilun laa asla lahu. Amma si galee? Tanaafuu walaw taqawwala alaynaa ba'da laqaawiil osoo waan nuti hin je'in nurra kaa'ee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala la akhadnaahu minhu bilyamiin ni qabna silaa mirgaan. Hidda dhamaa isaa kana murra gartee thumma laqaxa'naa minhu alwatiin hidda dhamaa isaa kana murree gartee isa darbina. Akkas. Tanaafuu Quraanni wamaa allamnaahu shi'ra wamaa yanbagii lahu. Idan bal qaaluu waan jaan adgaasu ahlaamin Quraanni kun bursusa gartee manaamaati. Bal iftaraahu ammaa isumaa uummatee Muhammadii uummate kitaaba kana isaa gartee uummate. Bal huwa shaa'irun gartee shiirii gartee inni kun gartee kunoo gartee shaa'ire tara takka quraanni gartee kana tara takka gartee arraba laaladhu. Falyaatinaa nutti naa dhufu bi'aayatin kamaa ursila lawwaluun muujizaan nutti haa dhufuu jaa yoo inni nabiyyii ta'e inni mee nabiyyii yoo ta'e muujizaa akka gartee ulee nabiyyullaahi Muusaa ulee akka nabiyyullaahi Muusaa takka gaala naaqata gaala gartee akka nabiyyullaahi Saaleh qilleensa gartee kunoo mee qilleensa haa yaabbatu akka nabiyyullaahi Suleymaan sanitti akka nabiyyullaahi Iisaatti mee nama du'e haa jiraachisu Mee barasa nama qabu haa fayyisu. Mee muujizaa akkanaatiin mee haa dhufu. Falyaatinaa bi'aayatin kamaa ursila alawwaluun. Falyaatinaa nutti haa dhufu bi'aayatin ay bimuujizatin muujizaa. Kamaa ursila alawwaluun akka warri isa duraa ergametti. Eh. Wayta kana Rabbii subhaanahu wa ta'ala ta'a jedhana. Ta'a yoo gartee muujizaa rasuula irra buufneetti amanuu diddan akka warra isin duraa finnetti isin finnaa adaba godha ammoo ta'a ta'a dubbii tanaan hin taphatinaa. Eh, yoo gartee buufne muujizaa haa fidu mee haa fidu jettan muujizaa irratti buufne Egaa itti amanuu yoo diddan akka isin balleessinu beeka. Wamaa mana'naa an nursila bil aayati jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratul Israa irratti. Wamaa mana'naa wanni nu dhoorke hin jiru warri gartee falyaatinaa warra jedhu kana gartee falyaatinaa bi'aayatin kamaa ursila lawwaluun akka anbiyaan isa duraa ergamtetti aayata mee muujizaa nutti haa fidu kayyattan mee dhaggeeffadhaa. Suuratul Israa irra waan jee Rabbiin wamaa mana'naa wani nu dhoorke hin jiru. An nursila bil aayati muujizaa gartee muujizaan rasuula erguu wani nu dhoorke hin jiru. Illaa an kadhaba biha alawwaluun warra isa duraa kijibsiisee ifirraa dhiifne yoomma gartee muujizaa wajji isa finnee muujizaa irra buufnee isin amanuu diddan ni alaakamtan. وآتينا الثمود الناقة ورا ثمود غرتي قال خنينيفي مبصرة تدري بات فظلموا بها ورانني أجيسني أجت سام بليسني سيقولي وأقسموا بالله جهد أيمانهم جمال سورة برات سورة الأنعام رات وأقسموا بالله والرمان كن جهد أيمانهم خخوزاني ترامايي خختني وانجان لئن جاءت La'in jaa'atuhum aayatun aayanni yoo nu dhufte nuti nuti moo boo nuti yoo muujizaan nu dhufte hee haya boo la yuuminuunna biha yoo muujizaan itti dhufte ni amannaa ni amanna yoo muujizaan nu dhufte jedhan kakatanii mee kunoo nutti haa dhufu qul waan jettuun innama alaayaatu inda allah muujizaa rabbii fida jiin anaa miti ka fidu ajaja kiyyaanii miti jeen wamaa yushi'irukum maaltu isin beeyse annahaa izaa jaa'at laa yu'minuun mee wayta yootti dhufte ni amananii jarri kun ni amananii if balleessuu barbaadanii gaafa muujizaan itti dhuftee amanuu didan ogguma san isaan finna aya jee rabbi subhaanahu wa ta'ala tanaaf maa aamanat qablahum maa aamanat hin amanne qablahum isaan dura. Egaa min qariyatin min ahli qariyatin warri magaalaa tokko namanne warri garteen rasuula duraa salawaatu rabbi islaamu alayhi ambiyaan isaanii muujizaan itti dhuftee ulee muusaadhaa siiri jaanii didanii nabiyullaa Iisaa ka gartee nama du'e fayyisu siiri jaanii didanii egaa gaala gartee nabiyullaa Saalih didanii ما آمنت إن أمن قبلهم قبل قريش من قرية من أهل قرية أهلكناها نبليسن خلاص أمنوا ديدني إسان بليسن أفهم يؤمنون إسان تؤمنا أفهم يؤمنون إسان تؤمنا يا إرقما غيا سياچسن سياچسن أتي أسي دعوات قولي أتي أسي وانو تسنجن قولي ديسي إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون warri gartee nuti irra sabachiifne irra sabate gartee azalitti hin amananiin irra sabattee irra raggaatee laa yu'minuun amanan walaw jaa'atuhum kullu aayatin osoo aayanni cuftitti dhuftee hin amanan ati si yaachisin usii daawaa kee godhati daawaa kee godha jeen rabbi subhaanahu wa ta'ala وهكذا ما آمنت إنما قبلهم إسان درت من قرية من آل قرية أهلكناها بل ليس أفهم يؤمنون إسان تؤمنا إيقا ديبسا إساني ردي إساني لا لكنو وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم قيسان قرتي مال جانسان مال جانسان هذا ما هل هذا إلا بشر مثلكم إني كنا وما كخيسنيتي بر نما كخيسنيتي بر سكس جنة أنبياء إسان درا وي ملائكة دا أنبياء إسان درا تسين ونماتي متي مال تانيا بوليس ومن نكون ومن كافرا كو سياسان ساني تو سياسا غوا تنمان ديب خيسان سياسا خجبا خغرتي أنبياء إسان درا ilma ta'uu ni beekan odoo beekanii ilma namaa ta'uu ni beekan wayita kana rabbiin waan jeen wamaa arsalnaa nuti hin ergine qablaka si duratti illee illaa rijaalan nuuhii ilayhim rijaal nisaa dubartii miti rijaalan dhiira nuuhii ilayhim waahii itti goone ilma namaa basharan jechu ilma namaati ka ergine fas'aluu gaafadhaa yoo feetan ahla dhikri in kuntum laa taalamuun fas'aluu ahla alkitaab ulamaa'ii yahudaa fi nasaaraa gaafadhaa ambiyaan teeysan ilma namaati moo warri isinit dhufesan ilma namaati moo malaayika jaa gaafadhaa fas'aluu ahla dhikri warra waa beeku gaafadhaa hum alyahuud wannasaara ulamaa'u alyahuud wannasaara ulamaa'ii yahudaa fi nasaaraa gaafadhaa mee egaa maleekaa isaanitti bu'e egaa ka gartee yahudaan yahudaan ummata khaxara ummata gartee takkaa rabbiin gartee ilmoo namaatuun erganne jedhu وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء ilma namaa irrattuu rabbiin takkaa quraana hin buufne araba gizee gowwoomsan arabaatutti dhagee saboo Muhammadiin kun kunoo kanatti gartee rabbiin quraana irra buuse ja'a dhiiroo irra buusee jira mee kitaaba keessan keessa laala si galee si gowwoomsan laaladhu si taphatan yahudaan si gowwoomsti si gowwoomsti maal jedhanii arab yahudaan maal jetteen arabaan ما أنزل الله على بشر من شيء ربي takkaa ilmoo namaa irratti waa takka hin buufne hay moo kana jedhanii قل waan jettuun من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى kitaaba Muusaan dhufee san eenyu buuse jimme rabbiin ilmoo namaa irrattuu kitaaba hin buufne jaan kitaaba Muusaa irra bu'e san eenyu Tawraat gartee Muusaa irra bu'e san eenyu eenyu buuse jimme قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى kitaaba Muusaan dhufeen Tawraat san eenyu buuse jimme obboleessoo maaluma taatan isin هذا من أكبر سياسة اليهود Sigalee warri siyaasaa warra gartee afaan qabuu ka gartee dhagaa kana daabboo jeesii amansiisuu san fedhan isaan nama haasawa qacoollo beeku nama gartee baaxilirra jiru gartee sirriirra jira jeesii mormu nama gartee gurbaa isaanii ka baaxil haqarra jira jee mormu uuma gartee gandaa fi maalii fi balaaqalaa ta'eef waa kada siyaasa akkasi kunis ka ganda isaatiif mormaa kunis ka ganda isaatiif mormaa jidduu tanatti gartee Waa takka haqni ni dhooyfamaa jechuudha. Haqni ni dhokata jidduu tanatti. Jidduu tanatti haqni dhokata. Kunis kanuma gartee gurbaa isaanii ka ganda isaanii ka isaan deeggaraniitu haqarra jira. Kunis kanuma isaan deeggaranii gartee ka ganda isaanii ka isaan deeggaranii haqarra jira. Eenyu baaxil irra jira ree? Egaa kunis haqarra jira kunis haqarra jira. Waa akkadaa. Seeylii ajaa'ibaa tana gartee gabbaatee gartee waan feete jettii jechuudha. Namuu kasaa haqarra jira. Lakki keenya kun baaxil irra jira taraa tana gartee dhararra jira namni jiru tokko hin jiru. Tokko hin jiru jechuudha. Waa akkadaa. Tanaaf wamaa arsalnaa qablaka si duratti hin ergine nuti illaa rijaalan nuuhi ilayhim dhiira ergine gartee waayitti goone fas'aluu gaafadhaa ahla dhikrii gaafadhaa warra waa beeku in kuntum laa taalamuuna ulamaa ul yahuud nasaaraa gaafadhaa deemaa egaa akkasi warra gartee deebi'ee maal jedhu egaa deebi'anii maal jedhan warra addaa ka gartee quraana keessatti maali haadha rasuuli ya'kulu xa'aama isi galee maali ergamaan akkanaa yamshi wayamshi fil aswaaq nabiyyiin akkanaa ka waa nyaatu ka dukkaana keessa deemu maali maali nabiyyiin waa nyaatu ka gartee dukkaana keessa deemu ja'an wayta kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebisaa deebiseef wamaa ja'alnaa jasad wamaa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna axxa'aama wamaa kaanuu khaalidiin raddii isaanii insha Allah borutti deebinaa.